Abbaa keeti? Dhugam? Ana afaan hin beeku. Nillee dhagu. Gurrallee hin qabu. Abe, ababba. Aboo! Maal jettan intala tiyyan? Awa intal maal bezaa tataan ammaan booddee akkas re'ee akka lola hooriyaa walitti bu'eetti sin dheeran. Intala sheekaa way walii daddarban ni dhaasa ammaan deemee sheekatti way darbee ni darba ni darba. Maali an nama akka hin qabne isanii fakkaadhee obboleessa illee dha'uu bara abbaan qaba. Intala sheekaa moo ajjeesan way ni Waa takkan fitan tana caljalaa. Kamuu madii fi kana jahin teetiin dubbachuu jira. Ati dhiira marxoo uffattee yoo galgala yoo gartee dhala seetaa bar. Innaa dubra kana cinquu keessa siime abbaa simmaa tana kana waajjiraatiin si deemeetiin mootummaan itti yaama jee. Ka diraamaa babbareedaa miidhagaa ta'e kan barumsa irraa fuutan safuu fi dheerasaa eeggatu kan barumsa qabu isinii dhiyeessinee jira. Deemaa daawwadha. Bareeddu bareeddu. Wayyee bareeda. Akkami nagayaa? Nagaa fayyaami. Yaa bogaa an keessummaadha biyyallee beeku qalbii na fuutee jirta. Anillee bara akkasuma qalbii na fuutee jirta. Qaalimaa qabdaa garuu. Oo qaadhimaan qabu. Garuu rabbiin tolcheetu as uume. Galatoom. Waa siin jiru? Ee mee naan jee. Siin jiru? Ee. Ega naan jette egaa gandi keessan eessa? Ganda keenya kun asuma. Asuma. Ee asuma. Akkaan halkanuu dhufee ulaa dara. Eessa bakka kami? Bakka boodaan siif hima. Akkaan jee maali garuu bareedinni fuula kee gubbaa kun? Natti himi gaa. Laa bareedina rabbiin na uume. Anoo akkami akkamiin si jecha? Laa hedduu bareedda. Si toleetiin jira? Ee natti toltee jirta. Mee waan balaa sannaa kanne bilbila jettuun san silkuu xurii. Qabadhu. 09. 09. Haa. 43. 43. Lokkeessaan gizeen lokkeessa barreessu ati fuula keessa na laaltaami. Argeetiin jiraa. Allah abbaan kiyya na dhufe. Abbaa keeti? Hayya. Abbaa keeti? Abbaa kiyya. Dhugam? Ana afaan hin beeku. Nillee dhagu. Gurrallee hin qabu. Abe, ababba. Aboo! Maal jettan intala tiyyan? Wayita kana qabatte. Maali dhagoolee kana hoo eessaan uffitte? Lakkii akkasii miti. Amma maamman Amma Mee usnurra dhaab. Bara amma maamma duuba fuula isaa dura jiraanuman deemu. Ee bara waliif galuutiin abbaa himiif mi'a. Boo! Ababa babu buwa. Ababa. Amma maamma. Aba. Yaa Rabbi sablinna. Aba baba baba baba. Boo bababsi yaa godhu waddem. Aba baba. Aba Muhammad. Fayyaa qabee deemeeno. Aba baba. Aboo deem kottu nurra. Aba baba. Rabbi na dhaqqabe. Abbaa baga karaa na agarsiiftan. Aisha. Oi baabaa kee. Kottu mee. Mee na dhaga'i, wayiin si gorsa. Dhiyeenya kana uumaan sossodaachuu jira. Akkanuma qalbiin tun na sodaatti, ijoolleen gadda kanaa tunis butaa fi maal maal tunis jabeessite ja'ani. Akkanuma qalbiin na sodaatte, ati if eegime woomaafiin siin je'e. Awwa ifii faayidaan tana asfaaltii irratti osumaan deemu jiruuti miccoo takka takka jinii bareedduu nama makiinaa irraa akkuma butetti harma isheen kutte dhabee irraa hin fixadha jee miccoo ajaa'ibaa tana. Naannoo irraa ka'e miccoo waan qabne cufe waan akka hin qabne cufe jettee miccoo minaamin jettee natti himtaa saahiba maali? Awwa saahiba teessan faara seete tagijaa bimbeen ciniin ta'e gaggabsuun tamiilaan bimbitti san faara seete. Saahiba dhala addunyaa tana guutuun naa gaba silaa na beeyte jettee kanatti waa hedduu naa sosola. Awwa teessan faara nama itti dubbatta tagijaa qilleensi dhufee ollaan qabu itti gabbee ollaan qabu sana. Akkas sibira amaanaa tana sibira kaayadhe deem, warra dukkaana warra Abdallaa Juloo san dhaqee waan fuute san amaana. Wanti kun qabritti nama jalaa nafu liqiin namaati, waan fuute siif beeka gaa'ee haqa namaa san deen nurraa hisaabime. Ayyee baabaa. Kootu maali fooxaan xiqqoon tun? Fooxaa guddoo uffadhu kaa, maali wanni kana? Waan akka arraba saree tana irra keessee fooxaa guddoo uffadhu ta qaama si geessu. Hai hai ba ba ba. Wow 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 wow. Hai. La la la. Aku getay ka bareedduu waan taatee bitame. Addi addi addi. Maal naan jetta? Maal naan jettaan maali? Sa'a 24 karaa harmaa olii gad nurra deemaa oolta. Mucuma kana siin jaaladha jee sa'a 24 haasaa oolu malee namni as keeruu si godhu hin jiruuti. Obboleessa kiyyaati, obboleettii dhalaan qabdu. Obboleettii dhalaa qabaachuu akkam? Obboleettii dhalaa maaliif hin qabne? Obboleettii dhalaa qabaannu waa'ee nan ta'e na beektaati ganda kana keessatti. Maal narraa feetan? Ana ganda kana keessa deemee bobbee galuu hin danda'u. Awwa intal maal ni bazaa tataan ammaan booddee akkas ta'e akka loloo horiyaa walitti bu'eetti sin dheeran. Intala sheekaa way walii daddarban dhee ni dhaasa ammaan deemee sheekatti hima way darbee ni darba ni darba. Maali nama waa takka hin qabne isanii fakkaadhe obboleessa illee dha'uu bara abbaan qaba. Intala sheekaa moo ajeesan way ni Sheekha mijoote karaa gubbaa ijoolleen qabdee walii daddarbu jirti ijoolleen dardara. Intala tiyya moo? Intala tee tokko maa lukkichuma fakkaata qabataa deema mijoo akka walii darbu. Way ana bade takkitti tiyya, intala tiyya moo? Ati irraan dhorkitu? Ani hin danda'u, ijoolleen nuunaan iyyaara karaa akkana walii daddarban qaban. Ana bade takkitti tiyya. Yoo sheekha qabate. Isin warri intala tiyya cinqe. Nuu miti sheekha, nuti hin garre, nama tokko hin garre. Bada irzaa'il hunda isin dhagaa kanarra teessaniituma dhagaa oowisuu malee way darsiin barattan, way quraanan barattan, way laatiniin barattan, akkamuma isinii wayya isin asuma akka dinnichaan mataa footanii. Dhagaan kun Wanti godhu mijoo isaa nama tokko garteetti. Maa duuba isin malee ka biraa jira namni dhagaan akka kaabaa gurraachomee bar dhagaan. Osoo hudduun irra tatteessanii dhagaa dhaguma kanaa uzallamtanii. Nuti hin garre sheekha bara nama tokko hin garre nuti kana. Akkana gad deeme as gad laala dhume. Aboo gassiyaa buusati. Bada walaa hawla. Us. Mee akkamuma isin goon amma isin? Amma maal akka darasaan mataa gabbu buuftan? Dubbadhaa ka. Nama biraati mee isin gad deemi ilaala kaa namni biraa yaadu. Aboo isin ni jettan isin. Isin malee namni ganda kana keessa taa'ee dhagaa oogisu eenyu qabna? Hiriyaan teessan taan masgiida jirti. Taan darsi qara'u jirti. Taan mana barnootaa jirti. Taan warra xooru jirti. Nuti nama tokko illee hin garre. Us maal sheekeettaa miiluu? Eenyuma firraa isin manna boo? Way anaa hadur. Aboo baran dur. Bar ijoollee akka teessanii tana magaazana takkaan dhawaa bar. Anaa amma humna fixatee wanna ta'e jaarsome kana na laallattanii. Eegaan intala tana dhaleen akkana qabbanaa'e malee waan akka teessanii tana ooyiruu takkaan dha'ee galcha. Takkaa namni tachitti jarratti illee nas siqeen beeku meetira meeqan irraa fagaatan. Namni magaalaa teenyaallee nageenyaan beekama durii, ammallee bade ibliisuun darabbi fideetuma eessaa dhuftan isin boo? Sheekhan beeynoon intala tee. Aboo bakka irraa dhuftanuun beektan intala tiyya beekuumi. Sheekha tuppaak nu taata. Way anaa kadur, way anaa kadur. Aboo. Rabbitti isin himadha, mootummatti isin himadha. Sanboota garuu anaaf beeka. Tokko tokkotti illee ta'u isiniin garsiisa. Waa takkan fitan tana caljalaa. Waa takkan fitan. Anaa miti, anaa miti. Waa takkan fitan kottu. Maal taate Shee Abdallaa akkuma fuulli kee kun si gurraacha marree? Ijoolluma tana firraa dadhabne asuma dhagaa kanarra tattaa'anii ilmaan namaa guban har'a intala tiyyatti dabran ka'a. Ja'anii intala tiyyatti. Intala tiyyatti isii achaan beekan isii tana haadha maleen guddise ati olla na beeyta ati. Bargaan guyyuutu sitti himu jeetumaan gaa akkuma takkaattis booda zannii badde jeeti malee guyyuutiin harka intala tee tana faa dalagaa godhatan. Bara amma bar nama mucaa dhufee natti hime akkaan godhu dhabe mana seeraatiin firraa keessa Abdallaa keenya. Haaphu waan isan gata akka ittiin dubbadhaati. Waan si dhagayaatiin wanti dheegalaan karaa kana cuftee tattaa'u jirti bar. Yoo na dhagayaan ittiin dubbadhaati sangasuu deemi mana seeraa beeksisi. Kanneen jaartiilee teenyaafuu ta'in oolan. Hin oolan. Ijoollee baalagee deemi. Ni kun dura dubri ganda kanaatii fi haawwan illee adda wallaaltanii dhalaa dabartuu fi dhiira dabruu fi hojiin qabdanii dura isin maali wallummaan akkana karaarra teessanii kan nama darrataniif sa'aa 24 hojiin qabdan eega dhagaa teessanii gurraachoomsu dhagaa kun otoo afaan beeke isinii kanaatu irra dhagaa dhaa'u isinii mataa akkam. Baabaa kiyya nuti qubumaa qabnu. Quban qabnu maali? Ambarachiin isin argu jira. Dileen talaasii bubbuttaniis. Abbaan si ammaa tana akkana barraa deemu jira. Deemeetiin waraana isin yaama jee. Ati faan keessaafuu dhaga'i. Saniifuu akka nama sheekaa mataa kana marata. Kaas waan harka kee. Maali wannummaan mataa kana akkana marattaniif? Aadaaf qabna. Aadaadha. Aadaa teenyaaf safuu teenya balleessaati asitti. Amantii teenya balleessaa. Dubri karaa nuun dabru. Maali isin dura? Wannummaan isin hojjettan kun maali? Xiqqisoo isinitti hin dhaggeeffamu. Ilmoo namaatii miisin. Gorgoradhu ati faa. Ilma Mahammad amma siimi'an. Ati ka Abdallaa. Keessaafuu badaan guddaan si. Irra guddaan qabuu mati ana bichaadha. Usnurraa. Qabuu matoo kan jiru. Kamuu matii fi kana jahin teetiin dubbachuu jira. Ati dhiira marxoo uffattee yoo galgala yoo gartee dhala seetaa bar. Innaa dubra kana cinquu keessa siime abbaa simmaa tana kana waajjiraatiin si deemeetiin mootummaan itti yaama jee. Qaceelta qaceela. Abbaan sii bar dur. Nama leenca bara kana qunxuuxaadhaan ajjeesu. Amma intala tana takkittii tana ni guddifadha jee mataa qaqqabee nama rabbii ta'eeti. Masgiidaa fi mana isaa jidduu malee waa takka hin beekumma. Sodaan seenaa. Nama kan rabbii deebi'ee kana kafarsiisuuf deemtan isinii mi'an. Ati mana gorsa jechuudha. Ready? Action. Aadaa teenya balleessan, safuu teenya cabsitan, waa'ee amantii keessaa baatan, biyya tana keessatti isin qofaa bara akkanatti waan akkanaa taphachuu jiru. Waan akkanaa kan hojjetu isinii bara. Heegaa isiniin baanaa bara. Takkaa keessatti isin beekan. Wannummaan asii hojjechaa jirtan kun hedduu mataa irra keessanittis gaccabsee jira. Ifitti hin beektan malee kunfaan laalachi garagalee ta'a nama laalu. Dubbiin xiyyatuun gurra isin baanamii. Siniime aboo. Siniime. Takkittii tanaan ala isinitti hin dubbatu. Yookaan ganda guutuudhaan wal taanee mandara cufaan araddaa guutuudhaan wal taaneeti biyya tana keessa isin guusineetu malu takkaa hidhaa isin kaayu takkaa nuti biyya jijjiirrachuu. Siniimean. Isiniime arra booddeen teessan hangam takkaa isiniimean. Bakka inni hin gorsaa yeroo bakka ganaa. Maal gorsita? Hojjetaatiin hin gorseetta. Ana dhagaa malee numan gorsaa. Obboleen dhalaan qabdanii isin dura maal? Isiniimean. Ammaa san ta'a eeggadha. Isin guureeti arra teessan laal dirree qiyaamaa keessatti himachuuf teessan. Laal abbaan isii habree jiran ni gartanii mi? Ammoo poolisaan bita jedhee kutee awwaanii isin wajjin hidhamuuf hin qabu kan saayiboolii yaa bite irra booda. Gorsi abboon nuti gorsaa gorsaa yoo biraan qaqqabee fi karaa tiyyaa karaa ibaadaatiin deema. Isinummaan akka taatan ani isin hin beeku gana arga isin keessaa akka fudhadhee jira. Awoo dhugaa keessanii wallaahi nuyi sammuun qabnu nuti kanuma karaa kanarra teenyetuma osoo waa takka bakka kaayyoo keenya hin beekne kanuma karaa kanarra teenyetuma nama akka fuudha kaayyoon teenya. Nu dhagahamuu qaba nuti boru nama abdii boru nama bakka olaan tokko ta'ee eeguu inni yaadu jira. Kaanu wallahi bilaa. Kaanu.